jirtanillee. Egaa kabajamtoota daawwattoota kiyya kunoo dalagaan kiyya eegalee jira. Qophee kiyya eegalee jira jechuudha. Awwalan garbuun gubee jechuudha. Garbuu gubuu kan namni wallaaltanii jirtanii. Namni gaafa keessummaan dhufu garbuu gubee itti qophaa'e namatti tola jechuudha. Tokkoffaa immoo guyyaa iidaa guyyaa ayyaana namni keenya godhachuu jaallata jechuudha. Ani jalqaba irratti kunoo dalagaa kiyya eegalee garbuurraayi garbuu gubuutti jira jechuudha. Akkas daawwattoota fi kabajamtoota kiyyaa mana keenya keessatti waan nutti tole waan beennu waan qabnurraa hojjenne keessumaa nutti adeemu gammachiisuu qabna jechuudha. Kunoo asitti garbuu kiyya gube kunoo baaldiitti naqadhee jira jechuudha. Asitti baaldiitti naqee gubee raawwadhee bishaanitti gadi naqeetiin jira jechuudha. Ani ergan kana godhee raadhee booda ammoo gara waxii qopheessutti hin darba jechuudha. Amma garbuu kiyya asitti naqadhee achi booda an gara shunkurtii quncisuutti eegala jechuudha. Maal gochuu deemta jechuun keessa hin oolamu. Har'a ni qayyee waxii gochuu deema. Timaatimii habbaa 4 gurguddaa asitti qopheeffadheetiin jira. Asirratti suuraa irratti garuu xiqqoo fakkaatu malee gurguddaadha wallaahi. Habbaan isaa gurguddaadha. Habbaa 4 qopheeffadheetiin jira jechuudha. Kun akkasittiin shunkurtii kiyyallee qopheeffadheetiin jira. Amma ciruutti hin darba jechuudha inshaallah. Akka waliin ilaallu ta'a daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya. Subscribe, like, share gochuun dagatinaa isiniin jedha. Maashaallah warri hagayyoonaa subscribe gootanii na wajjiniin jirtanii ammoo hedduu tokko galatoomaa. Khayrii mana keessaan haaseenuu hedduu tokko hamilee natti horaa jirtanii na jajjabeessutti jirtanii. Jazaan keessan jannatal firdoos haa taatu isiniin jedha. Kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya. Baay'ee naaf galatoomaa isiniin jedha. Hedduu tokko hamilee natti horuutti jirtanii. Anillee subscribe keessan ilaalee hedduu tokkoon jabaataara wallaahi. Haqa rabbii isiniin jechaa jira waan hin soobulraallee osoo hin taane lubbuma kiyyarra yookaan immoo dhugaama keenyaa haasa'utti jira jechuudha. Kanaaf iyyuu daawwattootaa fi kabajamtoota kiyyaa ammallee jabaadhaa subscribe naaf godhaa isiniin jedha. Rabbiin bakka isin jirtanitti nageenya isinitti haa ta'u isiniin jedha. Daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya kunoo shunkurtii kee ciree raawwadhe. Amma inshaallah gara bilcheessuu kan gara distiitti naqadhee bilcheessuutti hin deema. Dhugaa dubbachuuf shunkurtiin kun yeroo asirratti ilaalan xiqqoo fakkaata garuu baay'eedha. Hedduu baay'eedha jechuudha. Kanaaf ammoo ani amma distii kiyyatti naqadhee bilcheessuu deema jechuudha. Erga asitti distiitti naqadhee ka'ee booda timaatimii kiyya babbaqasee soofuuf hin deema. Ni beektani gaarra guddaan keessanii maafaqiyaadhaan kanatti soofuuf hin deema jechuudha. Sanii fi daawwattootaa fi kabajamtoota kiyyaa akkasiin tolu abdiin qabaa. Ani amma soofuutti hin jira jechuudha. Asii immoo daa'imni natti iyyuutti jira. Sagaleen jala isinii hidhe malee sagalee daa'imaa natti bu'uutti jira jechuudha. Namni na gargaarullee na bira hin jiru. Alhamdulillah kophaama kiyya ilmoo kiyya waliin olii gadi fiffiigaa keessummaa kiyya haala kanaan eegaa jira jechuudha daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya. Anam asitti timaatimii kiyya soofachuutti jira. Achi shunkurtii ammoo ibiddirra godhadhee jira jechuudha. Haaluma agartan kanaan soofachaa jira. Ani akkasittiin fayyadama jechuudha mana kiyya keessatti. Isin immoo qola isaarraa billaadhaan irraa baastanii yookaan ableedhaan irraa baastanii shishifeestanii muruullee ni dandeessanii. Namni abbaan fedhe immoo maafaqiyaa kanatti godhachuu danda'a jechuudha. Namni akka yaada mataa isaatiitti godhata. Ani garuu kanattiin soofa jechuudha. Yoon kanatti soofee xiqqoosee billaadhaan qaxaqqatee bulleessee itti naqadha jechuudha. Kaarotii illee isinitti agarsiifne gaadhiifama viidiyoo keessaa hin manne jechuudha. Akkasitti wallaahi xiqqoo sa'aatiin harkaa fudhate jechuudha. Timaatimiin xiqqoo fakkaata malee baay'eedha. Maaliif waxii hedduu bareecha jechuudha timaatimiin. Keessaa qayyii waxii fa'aa hedduu tokko bareecha yoo itti fooyyessinee itti baay'isnee goone jechuudha. Waxiinlee hedduu nama bareecha namaallee furdisa jechuudha. Akkas daawwattootaa fi kabajamtoota kiyyaa erga timaatimii kiyya soofee raadhee booda kun akkasi qaxaqqatee bulleessee isiniin jedha. Kun ammoo qola isaa kan irraa soofeedha kan itti ba'e jechuudha. Amma kunoo akkuma ilaaltanii agartee timaatimii kiyya qophaa'ee jira. Shunkurtiin kiyya kunoo asitti naa bilchaataa jira jechuudha. Haaluma agartan kanaani akkasittiin keessummaa kiyya eegaa jira.
eessa geessan jechaa dawwalaa jira jechuudha. Asitti ammoo foon kiyya kunoo murmuruuf hin deemaa. Foon kun dhugaa dubbachuu fi ni bitame malee hin qalamne daatataa fi kabajamtoota kiyya. Foon biyya keenyaa kiiloo 2 laala akka inni itti baay'atu, akka inni xiqqaatu illee hin jennu, akka inni itti baay'atu laala. Kunoo suugoon kiyya yookaan immoo waxiin kiyya as ga'ee jira. Isinitti agarsiisuu baadhullee waan itti nannaqee kunoo haala kanaan naa diimatee naa bareedee jira jechuudha. Isin barbareellee haga barbaadde itti naqachuu dandeessu, garuu naaf hin mijanne yeroon barbaree itti naqu isiniif waraabuu, yeroon timaantimii itti naqullee isinii waraabuu naaf hin mijanne, wallaahi dhiifama isiniin jedha. Kunoo akkasitti erga foon kiyya murmuree fixee booda itti naqadhee foon kiyya naa bishaachuutti jira jechuudha. Daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya hedduu tokko namatti tola. Haala bareedaa ta'e mana ofii keessatti keessummaa ofii eeguun hedduu tokko namatti tola jechuudha. Kun amma waxiin kiyya gara dhumaarra naa ga'ee jira, bishaateera jechuudha. Xumureetiin jira jechuudha. Garuu daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya keessummaan natti dhufaa jiru kuni viidiyoo naaf hin seenuu, dhiifama isiniin jedha. Akkasiin tolu abdiin qabaa. Subscribe, like, share gochuun dagatinaa. Kunoo qayyuu waxiin kiyya as ga'ee jira. Haga viidiyoo biraa walitti deemtu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.